Hoo barbaadde ishii jette. Dubbii adda baafadhu bakka ofinnaa hin. Akka atillee amma sobaan beekamaa taate karaa sanii hin qabne ayyuubii Sobaa fidii sobaan jedhin gaafadhu. bannaan. Ayyuubii fidii gaafadhu bakka hin beekamu. Maal si beeku? Haa ta'u eshi qoy qoy. Haa Daraartuu hagammaa haadha jala bulti. Haadha jala ficcaantii. Haadha jala ficcaantiin jenne ati. Eessa siin jedhe beela yoo basee amma. Amma si bira ati atamma ati ayyaantu argitee naan amma amma ati maa maa dhugaa yoo dubbatte maa sobaa sodaatte ishi haadha Daraartu sodaatte amma. Maama nama takka sodaadhu. Ishii Maama mana mana barumsaa keessatti illee Kana, dhuunfa. mana barumsaatti Akka illee- faranjiitti fayyadamu jedhi. Aya wallahi ayaan tomu sidha. Saa ilmi namaa nama dhoofni sidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota marti keessanuu, akkam nagaa jirtan? Fayyaa isin jecha, viidiyoo amma argitan kana guutuu muluu isaa immoo koomentii liinkii jala seenaatiin, liinkii jalqabarra jiru, koomentii jalqabarra jiru san gattu qaatiin muluu isaa daawwadhaa isin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, viidiyoo kana immoo abbaa Daraartuu, haadha Daraartuu akka irratti gadhiifnu nu adabeera waan ta'eef, achala seenaa viidiyoo saniin immoo achalatti viidiyoon karaa saniin nu argattu waan ta'eef, gabalumaan immoo yuutuubii kana subscribe, like, share godhaa isin jedha. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, baay'ee isin jaalannaa, galatoomaa, nu jiraadha.